Kutannoon siyaasaa fi tumsi maallaqaa yoo hin jiraatiin dhibeen busaa fuulduraaf yaaddoo cimaa Afriikaa ta'a jedhe dhaabbanni fayyaa addunyaa. Akkaataa dhibee busaa dhabamsiisuun danda'amu irratti mari'atameera. Gabaasa dabalataaf Abrahaam Birroo. Gabaasni dhaabbata fayyaa addunyaa kan bara 2017 akka agarsiisutti addunyaa irratti baay'inni namoota waggaatti dhibee busaatiin qabamanii miiliyoon 200 fi miiliyoona 16 namoonni 1,400 fi 1,045 immoo waggaa waggaan dhibee kanaan du'u. Kana keessaa harki 93 Afrikaarraa jedhu. Dhaabbata fayyaa addunyaatti daayireektarri sagantaa ittisa dhibee busaa Dr. Pedro Alonso. More than 90 countries across the world, it remains a large global health problem. Busaan biyyoota addunyaa 90 keessatti yaaddoo fayyaa hammaatedha. Namoota miiliyoona 216tu qabama. 1,400 fi 1,045tu waggaatti dhibee kanaan du'a. Dhibee busaa hir'isuuf carraaqqiin godhame bu'aa buusullee ammas yaaddoo ta'uurraa hin oolle jedhu Dr. Alonsoon. Qormaanni guddaan dhibee kana hir'isuuf mul'achaa jiru hanqina maallaqaa ta'uu kan himan daayireektarichi tumsi maallaqaa dhibee kana salphisuuf godhamu gadi bu'aa jiraa jedhan. Busaan Afrikaaf sababa hiyyummaa, gadi bu'uu oomishtummaa, du'aatii hawwanii fi daa'immanii akkanumas dhibee misooma barnootaa irratti dhiibbaa laayyoo hin taane jedhan Koomishinarri Koomishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faaqii Mahamad. Waggaatti sababa busaatiin Afrikaan doolara biiloona 12 dhabdi kan jedhan koomishinarichi doolarri tokkittiin busaa hir'isuuf oolu misooma kan biroof yoo oole bu'aa doolara 36 fidaa jedhaniiru. Every dollar that is invested in fighting malaria doolaarri tokkittiin dhibee busaatti baafnu yoo misooma biraaf oole doolaara 36 nuuf buusa. Kanaaf dhibee kana ittisuuf tumsa cimaa barbaada. Deetaan ministara eegumsa fayyaa Itoophiyaa Dr. Kabbada Warquu Itoophiyaa keessatti carraaqqii godhameen miidhaan dhibee busaatiin dhufu hir'ataa jiraa jedhan. Bara faranjootaa 2010 hanga 2015tti duuti hawwanii sababa dhibee busaa harka 15 duuti waliigalaa sababa dhibee kanaa harka 16 hir'achuu himan Itoophiyaatti. Busaa hir'isuun lubbuu baraaruu qofa osoo hin taane qabeenyallee qusachuudha kan jedhan Dr. Kabbadan kutannoon siyaasaa fi tumsi maallaqaa ni barbaachisaa jedhan. The road ahead for malaria elimination requires our strong resolve. Dhibee busaa balleessuuf qabeenya baay'ee kutannoo cimaa fi dandeettii dhaabbilee fayyaa cimsuu nu gaafata. Itoophiyaan bara faranjootaa 2030tti busaa balleessuuf hojjechaa jirti jedhan. Dhibee busaatiin walqabatee karaa qaxxaamuraarra jirra kan jiran hojii raawwachiisaa olaanaa roolbaak maalaariyaa Dr. Kassata Biraan Admaasuu Afrikaa keessatti dhibee busaatiin daqiiqaa lamatti daa'ima tokkotu du'a jedhan. The 90% of malaria diseases that Africa contributes to the world. Addunyaarraa harki 90 namoota dhibee busaan du'anii Afrikaa keessa jechuun daqiiqaa lamatti daa'ima Afrikaa tokkotu sababa busaatiin du'a jechuudha. Dhibeen kun dhibee balleessuu yookiin fayyisuun danda'amu cichinee hojjechuu qabna.